Alhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa sahbihi amma ba'ad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan dhageeffattoota keenya ka khayriidha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, baga jiraattan isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, insha Allahu ta'aalaa haasoyni keenya ka guyyaa har'aa waa'ee dubartii jannata rabbii seenuu feetuuti. Intalli rabbitti amante ta jannata rabbii seenuu feetu hadiisa kana haa dhageeffattu. Hadiisa nabiin keenna dubartoota ittiin gammachiise. Dubartiin agartee kaa waa afur dalayde ta muslimaa jannata rabbii agartee akka isiin seentu nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam hime. Namni baallama kana guute, namni agartee jecha nabii keennaa kanatti dalagee, dubartoota irraa uloolee jannataa saddeettanirraa ta fedhe seena. Mee duuba hadiisa bareedaa kana haa waliin dhageeffannu, obboleewwan keenya ka keyriidha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jedhe: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Akkanatu jedhamaan jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Intalli takka yeroo agartee salaata isiidhaa shanan salaatte. Salaanni shanan kami? Salaata zuhriidha, salaata fajriidha takka, salaata zuhriidha lama, salaata magriiba asriidha sadi, salaata magriibaa afur, salaata ishaa'iidha shan. Salaata shanan waajibaa kana yeroo salaatte, وصامت شهرها, yeroo agartee kaa baatii ramadaanaa soommante, ka waggarraa yeroo takka dhufu san, ka waggarraa yeroo takka dhufu san yeroo soommante, وحفظت فرجها, yeroo qaama isiidhaa ka saalaa tiifatte waan rabbiin haraam godherraa, zinarraa, وأطاعت زوجها, yeroo jaarsa isiidhaa qaalii goote, yeroo jaarsa isiidhaa qaalii goote, قيل لها, isiidhaan ni jedhama. Maal jedhama? ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت, jannata kana seeni, hulaa feeterraa seeni jedhaniin. Hulaa saddeettan agartee jannataa san, hulaa saddeet qabdi kaa jannanni tun: hulaa warra salaataati tun, hulaa warra soomanaati tun, hulaa warra sadaqaati tun, hulaa warra jihaadaati. Akka kanaan duuba agartee abwaabni warra khayriidhaa ta jannataa achi keessatti agartee beekamtu, hulaan cufti agartee maqaa qabdii akkasitti seenan. Duuba huloolee tanarraa tafeeten seeni jedhanii hayyama godhaniif. Intala maal dalayde? Intala akka kana dalayde. Duuba ta akka kam dalayde? Ta waan afran kana agartee dalayde. Intala waan afran kana dalayde, intala waan afran kana dalayde. Mee wanni afran kun irra deebinee haa lakkoofnu. Tokkoffa, إذا صلت المرأة خمسها, yeroo salaatte hintalli salaata isiidhaa shanan kana jedhe nabi. Tokkoffaan salaata shanani, salaata waajibaa shanan, sunnaa hin baanan, salaata leeylii hin baanan, sunnaa zuhurii durattii boodaa hin baanan, sunnaa asrii durattii hin baanan, ta fajrii durattii hin baanan, ta magriibaa ishaa'ii duraa boodatti hin baanan. Tan baanarree salaata waajibaa calla. Ta amma asitti nabiin nu dubbataa jiru salaata waajibaa calla, kalaas. Ta biraa abbaa yoo fedhe itti hamakatu, yoo fedhe haa dhiisu. Wanni agartee ammaan kana hadiisichi kun asitti itti baanu sani. Immoo sunnaa itti dabalachuun barbaachisaadha, beeka, barbaachisaa miti jechuu miti. Duuba hadiisichi kun maal jechuu jira? إذا صلت المرأة خمسها, intalli takka yeroo salaatte salaata isiidhaa shanan, hayyee, وصامت شهرها, yeroo soommante, kalammataati kun beeka, yeroo soommante baatii ramadaanaa ka waajibaa san, ka waggarraa yeroo takka dhufu san, lama, وحفظت فرجها, yoo qaama isiidhaa ka saalaa tiifatte, maalirraa? Zinarraa, waan rabbiin haraam godherraa yeroo tiifatte, jaarsa isiidhaa malee nama birootirraa yeroo tiifatte, eeggannoo guddaa goote, وأطاعت زوجها, yeroo jaarsa isiidhaa qaalii goote, yeroo jaarsa isiidhaa qaalii goote, maal keessatti? Waan agartee halaalii keessatti, waan shari'aan karaa goote keessatti. Laa ma'siyata fi xaa'atillaahi jedhan. Maasiyaa dalaguun hin taatu jaarsa jedhanii homa inni itti nama ajaje cufan dalagan. Yoo inni hijaaba baafadhu jedhe tole jedhanii? Lakki. Yoo inni agartee farshoo dhugi jedhe, yoo inni agartee dhiira harkaan qabadhu jedhe, yoo inni waan haraamititti nama ajaje tole jedhanii? Lakki. Wanni jaarsa keessatti qaalii godhan maali duuba? Waan shari'aan karaa goote callaa keessatti qaalii isa godhan. Ee. Waan shari'aan karaa goote keessatti. Hijaaba godhu yoon isin jedhe hayyee. Ee. Soomani salaati hayyee. Waliin rafnaa koottu hayyee. Waan silaa shari'aan karaa goote keessatti malee waan shari'aan karaan godhiniin keessatti jaarsa qaalii hin godhan duuba. Yoo waan afran kana guutte, qiila lahaa isiidhan ni jedhama guyyaa qiyaamaa, guyyaa jabeennaa san, guyyaa aduun haga taakkuu takkaa namatti gad dhihaattu san, guyyaa aduun haga taakkuu takkaa nama gad dhihaattu, guyyaa ambiyoonni nafsii nafsii jedhan san, guyyaa ilmi abbaan gargaarre, ilmi haadhan gargaarre, Guyyaa namuu walii tumsuu hin dandeenne, guyyaa namni cuftinuu lubbuu tiyya situ magantaa haqa godhata jedhu, guyyaa jabeennaa, guyyaa dhaabbannaan isaa tokkochi dhaabbannaa guyyaa har'aa kana 1000, riwaayaa agartee ka ayata biraa keessatti 50,000, amata 50,000 saniin madaalu. Guyyaa akkasii san keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa huloolee jaannataa saddeettanirraa ka feete seeni siin jedha. Gammachuu dubartootaa subhaanallah. Hadiisa kanaan akka malee gammachiise nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Huloolee jannataa saddeettanirraa ta feete seeni jedhaniin. Fedhinnaa isiitiin ta feete seenti. Firdawsii seenuu ni dandeetti. Jaannatarraa ka ol aanu ka darajaa qabu isa isa kadhaa jedhe nabiin. Hayyama Rabbii aalamaatiin ni seenti jedhan ulamaa'in. Eega takka jaannatarraa filannoon isii kenname ni seenti jedhan jaannatal firdaws illee. Ee eega hayyamni isii kenname jaannatal firdaws illee ni seentii jedhan isiin tun. Ajaa'iba duuba. Eekaa huloolee jaannataa saddeettanirraa inni illee tokkoo miire. Seeni eega jedhanii ni seenti duuba. Rabbuma isii ta'e duuba intala salaata shanan salaattatte. Awqaata isiidhaa eeydee kabajjee salaata lubbuu qabdu, salaata lubbuu hin qabnee miti. Ka agartee asrii fuutee magriiban geettuu miti. Ta magriiba fuutee ishaayin geettuu miti. Ta zuhurii fuutee agartee ka magriiban takki asriin geettuu miti. Ta waqtii irraa ajjeeftee salaattu tanaa miti. Salaanni kaa akka itti namarraa qeebalamtu qabdi, shuruuxa isii guuttee. Shuruuxa qabdi salaanni, shuruuxa isiitirraa tokko agartee kaa akkuma nabiin keenna maal jedha hadiisa biraa keessatti, irra caalaan hojiidhaa kami jennaan, as-salaatu alaa waqtihaa jedhe. Ee salaata yeroodhaan salaatu, akkasitti eeggatanii salaatu, yeroo bal'innaallee yeroo dhiphinnaallee salaata waqtii irraa oofuu dhabu, taa'anii osoo agartee buna dhugan, taa'anii osoo agartee kaa nama hamatan, taa'anii agartee kaa osoo waan adda addaa haasayan, haasaa muranii addaan ka'uu diddaadhaaf jecha ka salaata Rabbii dabarsan kanaa mitii beeki. Ka osoo agartee telefoona majjaanin tole osoo akkanatti taa'anii janaajjanaa oofan salaanni nama dabru kanaa mitii beeki. Salaata lubbuu qabdu ta yeroo isiitin ta hommaa tokkoofillee isiin dabarsin. Homa tokkoofillee isiin dabarsin akka sahaabaa sanitti, sahaabaan osoo waraana keessa jiran salaatanii. Salaata akkasii san baanan duuba salaata lubbuu qabdu. Salaata akkasii yoo salaatatte, ka soommani isiillee osoo isiin agartee ka xuriin laguudhaa itti dhuftee sababaa saniif agartee cabsite, eega sanii osoo isiin qadaan kafalin soomanni amata lamaa, amata sadii, amata afur irra dabru kanaa miti. Ta agartee osoo amanni kuun itti hin deebine, osoo soomanni kuun itti hin deebine jidduu kanatti agartee qadaa isii baafattu. Ta akkanaa soomana agartee ka barbaachisaa kana ka akka inni barbaadamutti ka osoo agartee ka foon namaa nyaatan soomanan kanaa miti. Soommana akka Rabbiin namarraa fedhutti ka taqwaa irraa argatan akkasitti soommannaan akkuma san agartee ka cambaa zinaadhaa ka zabana kana lafa guute ka karaa deeman maratti agartee ka subhaanallah Rabbi namatti hin dhiisini kana mararraa yoo of tiisitee qaama isii tiifatte, jaarsa isiidhaa ka qaalii godhuu diddeetiniin biyya alaa deemtee agartee ka qaalii isaatiin maletti gali jennaan galuu diddee, hin deemin jennaan agartee isa dhaga'uu diddee deemtu kanaa miti. Ka qaalii isaa gootee waan inni jedheen eemaramtee hayyama isaatiin malee agartee ganda inni hin dhaqin jedheen dhaquu dhabdee, akka sanitti duuba agartee nama inni mana hin seensin jedheen seensuu dhabdee qaalii isaa gootee haala kanaan agartee ka jiraatte sun milkooyte kalaas. Sharxii afran guuttatte. Haganuma duuba dubbii laaftuu tanaan jannata agartee namni kophee itti fixaa jiru kana seenti dubartiin. Laaftumatti jechuudha. Duuba hadiisa kana Imaamu Ahmad musnad isaa keessatti baase من حديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه مرفوعا agartee بلفظ جأنيني akkuma san duuba agartee shawaahida qaba hadiis Abbaa Hureyraadha. Ibnu Hibbaan biratti ta'e jechaadha. Sahiha isaa keessatti Ibnu Hibbaan illee baasee jira. Akkuma san Bazzaar illee baasee jira musnad isaa keessatti. Abu Nu'aym illee baasee jira. Abi Nu'aym illee baasee jira hiliyaa isaa keessatti. Ima duuba Xabraaniin fa'allee baasanii jiranii. Akkuma san duuba hadiisicha agartee nama hedduu baase. Suyuuxiin fa'allee baasee jira jechaadha. Hadiisichi waliigalatti hasanun ligayri warra jedheentu jira. Imaamul Albaaniin immoo darajaa isaa sahiha godhee jira jaami'a isaa keessatti baasee hadiisichi sahiha darajaan hadiisichaa agartee sahihatti dhaqqabee jira sahiha kanaafuu hujjaan ittiin godhatama warroonni dubartootaa wali rabbi laaffiseef waan ani isiniin jedhe kana dhageettanii waliilleen gahaa walillee dhaqqabsiisaa sheersheerillee walii godhaa akka agartee guyyaa borii rabbi biratti ittiin milkooytan warran dhagahin maraa dhageeysa balliguu annii walaw aayaa jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam ayata takkallee osoo taate wal dhageeysaa jedhe narraa dabarsaa jedhe ani isinitti gabaa kunoo isinitti geesse wal dhaqqabsiisaa isiniin jedha wajazaakumullahu khayran baarakallaahu fiikum haga darsii biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu ma'assalaam ila liqaa.